baay'ee deebi'ee dhufeen jira. Mata dureen kiyyarraa marsaa laguu irratti hundaa'uudhaan ulfattisuu, marsaa laguu fayyadamuudhaan ulfattisuu kan jedhudha. Mee akkamiin marsaa laguu fayyadamnee ulfattisuu dandeenya kan jedhu akka armaan gadiitti waliin haa ilaallu. Shamarran yookaan dubartoonni marsaa laguu isaanii tokko keessatti, marsaa laguu jechuun guyyaa isa jalqabaa laguu tokko itti arganiitii hanga guyyaa marsaa itti aanutti laguu argan jechuudha. Ji'a tokko keessatti jechuudha. Guyyaan ulfitti uumamu guyyaa 4 hanga 6 qofadha. Guyyaan kaan carraa ulfii uumamuusaa xiqqaadha jechuudha. Kanaaf icciitiin mala marsaa laguu fayyadamuun ulfattisuu fi carraa ulfaa dabalu guyyoonni kunneen marsaa laguu tokko keessatti yoom akka oolan beekuudha jechuudha. Mala kana fayyadamuun dura wanti guddaan waa'ee marsaa laguu keessatti guyyaa meeqaan akka dhufu sirriitti beekuu barbaachisa. Keessattuu shamarran marsaa laguu isaanii ji'a ja'aan turtii guyyaa garaagaraa jechuun kan jijjiiramu yoo ta'e, shamarran sun yoo xiqqaate baatii yookaan ji'a ja'aaf turtii marsaa laguu ishee galmeessitee kaa'uu qabdi. Erga marsaan laguu isaanii dhaabbataa ta'uu hubatanii booda guyyaa marsaa laguu isa gabaabaa irraa guyyaa 20 wayii tarrisan guyyaa carraa ulfa ta'uu isa jalqabaa argu. Marsaa laguu isaanii isa dheeraa irraa immoo guyyaa 10 wayii tarrisan guyyaa carraa ulfa ta'uu isa dhumaa argu. Kana mee fakkeenyaan haa ilaallu. Fakkeenyaaf marsaan laguu kan ji'a ja'aaf dubartiin tokko lakkeewwattee kan isheen barreessitee qabdu kan jalqaba dhufee achiitti marsaa itti aanutti gaafa 24 dhufee achii gaafa 25 achii gaafa 31 27 26 30 kan dhufu yoo ta'e, isaan kana keessaa marsaan laguu inni gabaabaan 24 turtii gabaabaa keessatti deebi'ee dhufe inni jedhamu. Inni dheeraan immoo 31. Kanaaf egaa isa gabaabaa irraa maal goona? 20 hir'isna. Isa dheeraa irraa immoo 10 hir'isna. Isa gabaabaa irraa jechuun 24dha. 24 irraa 20 wayii hir'isnu 4dha. Marsaan laguu inni dheeraan immoo 31dha. 31 irraa 10 wayii hir'isnu 21 dhufa. Kanaaf guyyaa 4 hanga 21 gidduutti saalqunnamtii yoo raawwatame carraan ulfaa ta'uu waan jiruuf saalqunnamtii raawwachuu dhiisuu jechuudha. Kanaaf egaa kan isheen dhiisuu qabdu gaafa 4 hanga gaafa 21dha. 21 kaasee hanga 30tti akkasumas 30 booddee hanga 4tti rakkoo hin qabu jechuudha. Yommuu guyyoota kana gidduutti tarii akka carraa raawwatte yookaan koondoomii fayyadamuudha yookaan immoo poostpiilii fayyadamuu qabdi jechuudha. Dabalata wanta biraa fayyadamuu qabdi. Kanaaf egaa isa gabaabaa irraa 20 hir'isu. Guyyaa isa dheeraa sanni turee dhuferraa immoo 10 hir'isu. Kanaaf turtii sana gidduu jiru saalqunnamtii raawwachuu hin qaban jechuudha. Turtiin marsaa laguu isaanii immoo dhaabbataa yoo ta'e guyyaan wal fakkaatutti dhufu yoo ta'e, fakkeenyaaf gaafa guyyaa 28 dhufu yoo ta'e, inni dheeraanis 28 inni gabaabaanis 28 jechuudha yeroo kana. Kanaaf isa gabaabaa irraa 20 hir'isna. 28 hir'isuu 20 8 jechuudha. Inni dheeraanis 28 waan ta'eef 28 hir'isuu 10 18. Kanaaf guyyaa 8 hanga 18tti saalqunnamtii irraa bilisa ta'uu yookaan immoo poostpiilii fayyadamuu barbaachisa jechuudha. Kalaandarii kana yoo sirriitti fayyadamne guutumaa guutuutti carraan ulfa ta'uu hin jiru jechuu miti. Xinnoo feelarreetiin isaa ol ka'aadha. Shamarran 100 kalaandar meetadii fayyadaman keessaa waggaa tokko keessatti shamarran 20 carraa ulfaa'uu qabu. Waggaa tokko keessatti egaa. Kanaaf egaa mala dhaabbataa fayyadamuun moorra filatama jechuudha. Feelii akka ta'u kan hin barbaadamne yoo ta'e. Waan dhaggeeffattaniif hedduu galatoomaa. Gaaffii qabaannaan koomentii jedhan akka turtii gaarii.